Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Oromoo. Inshallah ammaan tana akkam xiqqaatee goota meetira 9 keessan jira. Daaba barbaadaa jirra. Daaba barbaadu jirra ittiin. Daaba waa xiqqoo argine jirra. Birrii garuu xiqqaa nuun jedhani beektaa? Waan akkanaatti rabbi khayraa godhu. Daabarraa qaalii argine yaaboo. Nu dirmadhaa. Wanti nu qotuun jiru kun illee arganii mee jedhi jira. Kunoo wanti nu qotuun jiru. Maqaan isaa maal isa? Maqaan isaa. Taraa bulaa. Bineensa dachii kun. Bineensa dachii tumsanii? Akkasiiti rabbi khayraa godhu haa nu godhaa isiniin jedha. Lafti lafa Oromiyaati moo isa? Allah horii abboo obboleessa rakkoo ofitti hin barbaade. Ta Somaaleeti lafti obboleessa. Lafa Oromiyaa. Lafa nama biyya keenya galchuudha. Boo Oromiyaan dachii goggoyduu akkanaa yoo nutti galchiteette obboleessa kiyya biyyi uummanni keenya Oromiyaan lafa magariituu, lafa gabbattuu bareedduu, lafa jalata fakkaattu qabdi bara. Tanaaf hin baaname yaa. Yaa dhugaa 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 dhugaa. Tanaafuyyuu gaa akkuma isin agartan kana qabamee viidiyoo achi gargalchinee illee isinillee agarsiifna wanta gonni keessa jiru. Ila. Eh? Kanneen kun sadaa bar laal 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 mul'atee bar. Argamee jira bar. Agartee? Amma dawwaliiti itti gaafataa pirezidaantii dawwaliiti za'aatii sanfitii za'aatii barbaadamuu san. Sadanu miskiin. Haay. Sadanu miskiina sa'aatii hin qabnu. Za'aatii san amma akka dhuftu jechi. Ta akkasiiti ammaa tana goota meetira 9 keessa jirra. Inshaallah. Yoo kun mana kompiitara keessa taa'an akkatti dhagaa cabsineeti nyaachuu jirra. Akkasii gabaadhaaf Maal gatii sitti dhaga'ama gatii yoo- qannaa ishee dhiyeessuu jira. Mai waa'ee goota kanaa irra maal sitti dhaga'ame? Wallaahi. As keessatti yoo duunee amma kam ta'a? Ajala. Jannata gallase. Ajala jannata. Walla Aarsaa hafallee bara gaafa kana baasaa jirra. Yoo as keessatti.